Biqiltuu jaallata si caala. Onnee isaa keessatti yeroo taa'us yeroo ka'us biqiltuun hidhamtee jirti. Si sobee si shawwadaa jira. Ani dhuguma sitti mana akka hiriyaa tokkotti. Si shawwadaa jira malee hin taatu ati qorataadha iyyuu hin taatu yoo yoo isa dhuma dubbite maaliif hin taatu beekta. Ati nama booskii wayiniin nama qabu jedhe fakkaata amma sii galee. Oo namni waa balleesse uleedhaan nama eegaluu nama qaxaqqatuu waan eegaluu deemtu irratti namatti fakkaata jechuudha. Sii galee gaafa waa'ee jaalalaa dubbatamus waan ulee fudhattee wayii namatti fiigaa jirtu waan fakkaattu ati isaaf waan walii galtu natti hin fakkaattu. Biqiltuun immoo gaafa mucaa ija keessa ilaaltu ija sii kana lash gootee ija gadi qabattee waan inni hime hunda dhaggeeffattee sii galee wallaahi suutee itti itti dubbatte. Atoo qorataan waa hime hee hee itti ifannaa eegalte jechuudha. Mucaan irra biqiltuu jaallata si sodaate malee of jajjabeessuun malee naa manan dhuguma sitti mana. Waa'een keessa isaa beekuufan. Biqiltuu baay'ee jaallata. Si shawwadaa jira of qaqqabiin siin jedha. Dhaamsan sii dhaamu shawwadamaa jirta of qaqqabii. Qorataan sirra biqiltuma jaallataan siin jedha. Yaada qabdaa kana irratti. Yaada qaba. Qixaatis nan qaba. Yaadas nan qaba na dhageeffadhu. Tokkoffaa irratti baga na shawwade. Maaliif Baga na shawwadamtan shawwade. immoo garaa na nyaatte miskiin ati Baga beektaa. Kana shawwade. qulqulluudha bar. Ati keessa kee qulqulluudha kanaaf garaa na nyaatta bar. Rakkoon kee beekaa hin jirtu. Isa shawwadamtu gara sana namni si shawwaduu beekaa hin jirtu. Dhagaye. Eh? Baga na shawwadee baga shawwadameef illee. Tokkoffaa jaalala keessatti namni hogguu jaalala eegalu nama jaalatte san milkaa'uuf jecha sobuus ni dandeessa. Waan Achi taa'ee galtee garafaa jira. dhiisi haasaa dhiisi na dhaggeeffadhu amma dubbii qabli qalbiidhaan na dhaggeeffadhu. Hayyee. Nam tokko kan wal jaallatu jaalala keessatti yoo wal wanta wayii fakkeenyaaf nama jaalattu san milkaa'uuf sobdee milkaa'uu qabda. Waa wayii fakkeenyaaf nama qorataa yoo nama wayii waliin arginu nama san waliin maaf deemte jedhee isaan morkadhee noo yoo jechuun hin ala noo jedheetiin bakka waa wayii kakadhee yookaan sii galtii akka isa hambifadhuuf akka isa hambifadhuuf sobaan irra dabarsuu qaba yookaan ammoo goyyoomsuu ni qaba. Baga na goyyoomse. Dura koo si afaan jiru bar kanaa bar wannati garaana nyaattu kanaa bar si afaan hin jiru. Baga baga Wallah mucaan goyoomsee keessi baga na na mucaan dhaggeeffa gowwoomfamaa nama jirti wallah dhaggeeffachuu hin keessi beektu. qulqulluu. Eh? Ati cadhistee nama dhaggeeffachuu hin beektu. Jechuun garaana nyaatte amma garaana nyaatte beektaa wallah garaana nyaatte. Dubbii na xumursiisi dubbii Oromoo Oromoon Itti fufi itti fufi. dubbii qubna gara dubbii iyyuu hin beeku bara. Oromoon dubbii bahan dhoogganii gala dhoogganii jedhan. Wixwixachuu malee wanti hin beeku bara. Dhageessaa? Itti fufi itti fufi dhagaan jira. Dubbii bahan dhoogganii gala dhoogganii yogguu an dogoggore boodarra naa sirreessitaa callisii taa'ii dhageeffadhu. Si dhaggeeffadhaa garuu laa an si dhaggeeffachuu amma dhumaatti si dhaggeeffadhaa garuu waan beektu qulqulluudha ati keessi kee beektaa wanni garaana nyaataa jirtu akka shawwadamaa jirtu hin beektu. Qorabaa- Qorataan sobee sinan jaalladheere garuu jechoota mimmiidhagoo jechoota jaalalaa bareedan biqiltuudhaan jedha. Siin dhufee sobee maal jedha sinan jaalladheere an kana garaana nyaatta beekta. Abaaboo fur guys. Abaaboo fur ol darbaa ka Namni garagara ababaa. Dhaga'i qorataa nu afaan qorataa malee na yaamu ijji kiyya qorataa malee hin argitu. Abaaboo fur Dhaga'i. abaaboo fur abaaboo fur. Hayyee itti fufi. Thank you. Ijji kiyya qorataa malee nan agartu. Afaan kee qorataa malee na yaamu. Abjadhu qorataa, karaa deemu qorataa, nyaadhu qorataa, dhugu qorataa. Qalbiin kiyya keessa kan jiru isa qofa. Azaan inni diigu maqaa takkittii kaaste taanaan si godhu. Kana ka kunoo. Har'a Kunoo kana kana. Laalaa kana ka kunoo. tokko jedhi. Jireenya jireenya koo guys double double double. Way double Mee hin dubbadhu jiru gaa guys. sirkatti qabu fari sirkatti qabu fari himi fixi himi fixi waan sitti himaa waan ati garaana nyaatte kana. Garaa na nyaatte jechaan ooleen homaa garaa si nyaadhe miskiina wayitu hin taane nama harkaa luka fixate hin taane alhamdulillah harkaa luka qaba. Ati jechuun miskiina wayiiti garaa qulqulluudha beektaati. Ammanyummaan si keessa hin jiru. Maaliif beektaa? Akka gowwoomfamaa jirtu of hin barre rakkoon kun. Haa na Mucaan goyyoomsu. jechoota ilaa. Qorataan si goyyoomsaa jira. Haa goyyoomsu. Maaliif beektaa? Nin beeka'ee. Qoy ka ehee maa inni jedhi na gaafadhu ka maal taate ree. Nan beekaa waa inni goyyomseef. Akka gowwoomaa jirtu Waan beektaa garuu. hedduu na jaalatuuf na dhabuun Isaa isaa waan barbaadu. gootu jettaa biqiltuu si galaafataa jirti qoy waa tokko sitti hima. Suuraa isaa faa gad lakkifatti. Shoo! Amma bolummaa Aga dha gaafa lakkisuu. har'a beeku dho. Feesbuuka si jala galee si agarsiisu. Anu argee jira, anu argee jira. Thank you, anu argee jira. Ilaaga. Shawwada maal ta'a bar. Kanaaf asiin jedhee bar. Ati qulqulluudha. Suuraa isaa Ati shira hin gadhiisuu, qabdu. Eh? suuraa isaa poostatu yookaan suuraa isaa gadhiisuun isa fudhachuu miti. Obbolummaa Fudhataa jirti. poostatu. Kanaaf ati qulqulluudha laa ilaa dooftor. Wallaahi ati qulqulluudha gaafa siin jedhu waa waliin duwwaa miti. Maaliif beektaa? Gaafa siin suuraa gad lakkifattus obbolummaadha jette gaafa siin suuraa gad lakkifattus. Gaafa siin walaloo wajjin geggeessitu walaloo wajjin jettus lakki rakkoon qabu jette. Kanaaf ati qulqulluudha shawwadamaa jirta nyaatamaa jirta siin jedhee bar. Naaf yaadde jechuudha. Baay'ee malee argataa hin jirtu qorataati. Argachuu keessaa dhibbaan dhibba yeroo gabaabduu achi hin fagaanne keessa wal bira yoo nu argite guyyaa san eessa miliixaree? Miidiyaa Hin gadhiistamu. jiru ka. Hin jiru ka nan beeka hin jiru ka. Ootee biqiltuudhaan wal argu yeroo muraasatti. Lakki tokkummaa. Ati ati qorataa maaliif hin taane beektaa? Ulee hin qabu hassabda yoo dubbiin kee ulee hin qabu hassabda. Waa hunda toltee kaatee yoo rakkoon dhufes ulee fudhattee boskiin eegaluu beektaa nama sodaachifta jechuudha. Jamar Boskii an eegaluu. isa onnee isa kan dhahuun onnee jaalalaati malee harkaan hin dhahu. Garuu nama isaa gara isaatiin natti dhufe harkumaan dhaha. Si dabalatee Akka eenyu naa isuma ta'u isuma nama yoo harkaan dhaa'e gara isaatiin nama sitti dhufe osoo hin taane isuma harkaan dha'uuf deemtaa bar. Isa si jammaar harkaan hin dhahu harkaa itti ol hin kaafadhu. Sii galtimi. Nama gara isaati isa qoosaa isaatiin na dhufe an qoosaa isaa hin jaalladhu. Nama gara isaatiin na dhufe garuu inshallah ilkaanii akkana butuchee irra deema. Dhiira ta'e dhalaa. Isa ammoo my galbi, my love, my galbi, my heart, my boss, Amma waa my tokko sitti king. himame. Wallaahi maaltu garaa na nyaate beekta? Eh? Ati amma qoosaa qoosaatti fudhatte miti hin argattu mucaa kana maaltu immoo garaa na nyaate beekta? Eh? Mucattiin sun akka siin jaallattu jecha si edda irraa isa siin miidiyaa irratti jette. Anaan kophaatti waliin haasofne waan ta'eef isiidhaa dubbadhee hin beeku ani. Wanti ati haasofte takkittiin hin jiru. Wantummaa ati Qoy kaa. Dooftor. Dooftor anuma dhugaa tokko sitti hima. Qoy kaa waan dhugaa tokko. Edda sababa isaan jaalalleen koo na bilooke gaafa siin jettu garaan na bade rafee hin bulle. Dhugaan sitti hima. Innaa waa soqii fika. Waa soqii fika. Isin jaalalli nabi sababa isaa hin jenne. Sababa qorataan Walaloo biloo dhiisi qabde jedhee garaan na bade. Eegan isin biraa bahe utuun ciisee yaadu dhugaa garaa na badde walla. Dhiisi maannoo dooftor dhiisi bi'a jaallattu. Walla biraa fi dhiisi. Hmm? Ajaallattu dhiisi biqiltuu dhiisi walla dhiisi garaa na balleessite maal jette beektaa sababa isaan biloo kame jaalallee koo biraa jette imimmaantu na qabe bakka halkan utuu imimmaan na dhufu. Eh? Abbaan barbaade ka bilookii bilbila wal bilookanii miti addunyaa irraa yoo wal bilooka ani isaa ta'e inni naa ta'e waa'ee kiyyaaf keessaa keessa maaltu na ga'e abbaan fedhoo bilooka. Dhiisiif kaa jaallattuu dhiisi si jaallataa hin jiru mucaan si sodaate malee dhiisa jaallattu. Habiibii kun silkii yookiin birrii walii liqeessanii miti bara haadha fiqirii haadha jaalala haadha abbaa warraa mibbaal nam eenyutu atum ishii qottu asaa gaafadhu ennu tokkummaa. Ayyee abaaboo qopheessaa gaa'is na gaafadhu ayyee. Haadha warraa kan kee osoo hiriyaa kan keetii dabarsii kenni jedhanii hiriyaa keetii haadha warraa kee dabarsitee kennitaa dhugaa jirtu dubbadhu. Abaaboo lama Ni qopheessaa kennita moo gaa'is. hin kennitu? Akkaataa qaba laa akkaataa qaba. Sii galee namni kun akkasii jaallata. Akkeenyas akkaataan Nama hin kanuma. jaallanne dabarsee hin kenna kan nama hin jaallanne maal itti godhe dabarsee hin kenna abaaboo lama gaayis. Habiibi ati ati bakka hin jirtu yuma jechuu hin jirtu maa jechuu jaalatte jibbitee Yoon hin fakkeenyaaf jaallanne oduu kiyya dhiiraa wajjin bar qorataan sodaa si wajjin taa'aa jira malee si jaallatee miti. Niitii kan kee Sodaa. dabarsitee namaaf kennitu simatu as dhiyaataa jechuudha. Simatu garan as dhiyaata. Maa inni beektaa laa Inni warri doktor. jaartiillee dabarsee namaaf hin laatu, niitiillee dabarsee namaaf hin laatu. Irra wareegama malee. Abaaboo tokko nama biraa tokko guys. Abaaboo tokko. Galatoomaa galatoomaa galatoomaa. Ilaa wannan siin Thank you. jedhee wannan siin Sumee jedhee amma galatoomaa. dabliidha guys. Double. Tap screenii maaliif hin godhame ree? Taappii maaliif hin qaxaqqaxxan wanta biraa hafe taappii nu fagaachuu dandeenya maal taatan ree? Yoo gaa giiftii hin qabne taappii godhaa. Share godhaa warri kaan immoo. Ilaa doctor. Doubleidha guys double. Fuad fashion. Fuad. Thank you. Namoota same. Qixaatiif ol ka'i fudhadhu qorataa qixaataa duratti. Akkuma sadii. Best of Yalla. three diimaa. Ol ka'i qixaatii duratti fudhadhu lubbuu. Thank you. Best of three dha kaa tokko si hafaa bar. Guys, mee na moosisa. Amma 2000 geesse waan feete na adabdaa jechuudha 2000 geesse. Aboo share naa godhaa namarratti maal taatan nan adabaa oosiin namarratti share godhaa akkasiin har'a booda qorataa bira hin geenye jettee akkasiin waadaa seentuun godhaa. Yookaan qorataa akkasiin bilooktu. Hayi. Well, thank you. Sorry, thank Share naa you. godhaa. Thank you. Amma waasi gaafadha. Intalattiin daarii kee naannaa jirti mucayyoon isiin kaan. Wallahi sirka oosiin sirraan fudhanne taa'in laal. Taa'ila guyyaa irraa galmeeffadhu. Yoo biqiltuun qorataa sirkaan fudhatin an tokkummaa miti taa'in laal. Maaliif yoo jette akka waa biroo jettee faa post godhatti. Shuf! Sammuu kee yaaduu ati yaaduu dandeessa miti ati. Comment iyyuu barreesseeraaf. Sii kan yaaduu hin dandeenye malee an sirriitti yaada baay'ee. Akkamitti nama kana hin barreessin jedhe bar nama daarii naannaa jiru kana yoo sii qorataa sirraan fudhatin yoo mucaan sun qorataa sirraan fudhanne maal jette jedhe maal jette naan jedhe booddee deebii hin tura malee tarii ji'a tokko turuu danda'a, ji'a 2 turuu danda'a, torbee tokko turuu danda'a, 14 turuu danda'a, hin tura malee biqiltuun qorataa sirraa fudhatti. Wal agarraa mire walumaan jirra waa du'aarra. Takka suuraan isaa gad lakkifatti, takka walaloo dhette ati dhabdee bar dhabdee bar ati afaan malee ati dhabdee bar. Tap screen, guys. Ijoollee, tap screen, guys. Taroo dhugaa dhugaa. Ijoo jaalallee si siin jaalallee kooti jettaan inni ganamaa gargala siidhaan wal faarsu. Walaloodhaan wal faarsu. Suuraa walii gad lakkisuu siin jaalallee kooti namni narraa fudhatu hin jiru jette. Win si balleessaa, guys. Win balleessaa waan 100 darbaa. Winii koo winii koo na Win sana beeka. balleessaa. Akkasi kunoo. Waad koo, thank you. Galatoomi. Win si baga balleessite. Qoy nan ergaa sadiin baay'isee hin beeknu. Si ati erginaan lamaan baay'isee. Sadiin baay'inaan karaa gabaabaan si injifachuu dandeenya. Isan ergu qoy ati hin ergini. Qabammee. Qorata. Double tap, guys. Ati qorataa dhabdeetta garuu garaa kee muri. Anfaalli isaa argeera beekitaa qorataa. Tokkummaa. Ah, Tokkummaa. Ah. Ol ka'i. Wayi. Qixaate tokkoffaa. Eh. Maa Kuma best of sadii. three dhaka. 3000 duratti qaxxaama. Best of three dhaka tokko namooti amma na adabdan siin jedhee baras narraa qabda tokko. Yoo si malee tokko tokko wal moona. Yoo Guys, namooti immoo Qorataa afaarsu nan qorata adabama. anatu si balleesse dhiifama jedhee ol ka'ee qorataa dhiifamaa gaafatu qorataa my king jedhee ol ka'ee qorataa dhiifamaa gaafatuuti tap tap godha namoosisa. Maa qorataa waan jenne qorataan ati dhiisii keessaa bahi jedhu godha jaallatan siin jedhe malee. Situ wal jaalachiisaa Miriyaam. Wal jaallataa jiranii barsiitu beekuu dhabe malee. Ayyee ani inshaallah inuma dhiifne ka. Irra lubbuu kee abbaa malee. Ati obboleettii qorataa ta'iif, ati obboleettii ta'iif. Ati jaartii tanteeti Ati obboleettii ta'e deemi, jaartii tantee gurguradhuuti jaartii teeti deemi, obboleettii ta'i. Daarosu warri daarosu mataan keessan nagaa dhaare. Nu nama jaarsa gurgurateetiin deebinee jaartii jaarsi kenna obboleettii ta'uu miti. Ati deemi jaartii keeti obboleettii ta'i. Jaarsi sun si qofan qabu ka dhiisi ka masaanuun barbaaddaa garuu. Wayne. Abba. Masaanuu miti dhalaan takka shittoo shittoo afuuffattee axagabii isaa baatu argina booksiin qabee karaan gama Suuraa kuffisee isa bira. ilaaga. Atu waa lama dubbattaa bar. Egaa mucayyoon sirraa fudhattee takka suuraa gad lakkifti. Takka maal gad lakkifti mucayyoon sirraa fudhattee ati kan kooti jettee teessaa ati miskiina koo. Maati kun dhugaa maa adduma kanaayyee bakka gara laafettiidha. Tadduma kanaa waan beektu ati. Laazim. Ila sadiin baay'isa gaa isammaa 500n 2000 seenna. 500 qopheessaa. Na abaaboo qopheessaa. Abaaboo 4 qopheessaa. Amma abaaboo 4 darbaa. Abaaboo 4, guys. Namni garagara ababaa afur namni garagara. Sadi nama biraa. Lama nama biraa, guys. Amma amma kun jechuudha. Lama nama biraa, guys. Tokko. Tokko nama biraa. Abdi galatooma. Ababaa afur namni garagara hin jiru. Galatooma. Doktora Oromiyaa kan biyyillee jala jira abaaboon darbu. Biraa. Galatooma. Kan biraa. Amma gaa kuma amma sadiin 500 yoo kennitan 2000tti isin 2000 Guys, geenye 300 darbinaan. Dhibba takka takka illee taatu wal gara. Three double, guys. Triple. Three double kasaaraa seefuu. Tokkummaan Aboo kana qixaatii isin. fudhatu. Triple tapha dhumaati Three double, guys. guys. Triple. Waan 500 darbaa. Triple, three double. Wayne family makiyya Share godha kana. nama share godha duwwaqa. Inni nama irratti share godhaa ofiillee eenyu taatan three double, guys. Guys, triple tana fayyadamame. Triple, triple, triple. Amma warri isii kaanillee eenyu Darbee inni bakka mucaa kanarraa adabu hin jiru jechuudha. Triple guys. Giraa isaa kootitti hin darba triple hin dhumu. Wayne. Jala darbe ka jala jala hin darbe jala jala darbe galatoomi galatoomi fu'aan jala jala hin darbe jala shawwa dabal. Kumaaf meeqa ta'a ture sila? 5,500. Kanaa ta'uu qabdu. Jala jala inni shawwa dabe namni achii darbate jala darbe. Wallaahi 5,500. Silaa nu galaafatteetti silaa nu dursiteetti bara amma gaa amma gaa taappiidhaan dafaa 2000 guutaa dafaati taappiidhaan. 2000 Wayne, guutaa mee akka qorataa qorataa bilookii gooti jechuudha dabbii tokkoffaa. Yookaan immoo qorataan kan biqiltuuti jetti yeroo 20 qorataan koo miti kan biqiltuuti qorataan koo miti kan biqiltuuti jetti jechuudha. Booda amma tokko tokko wal moona waan ta'eef amma guunneera 2000 guunna kana boo akka ajaa'ibaatti guunna 2000. Guunne kaa galatooma. Fu'ee koo waan faashin. Thank you maatii mana kanaa ta'e malee ati. Nammoosisaa mee guys. Akkasii jechuudha. Amma gara yaada keenyaatti garaa fayyaa darbanii jechuudha. Biqiltuu maa Ayyuu biqiltuu waamuu eegale astaghfirullah astaghfirullah. Astaghfirullah. Anuu biqiltuu waamuu eegale bo. Hay na waswaase moo. Guys, Biiftuu bar namni tokko namni onaa keessan bara hin biqiltuun ijoollee biqiltuutti miskiina fakkaatti wallaahi. Miskiina hin jaallatta amma qorataa kana siin beektu maaltu garaa na nyaate beektu. Inni utuu akka laa biyyaa furtaanee teenyu sababa qorataan jaalalleen kun bilooke jette beektu sababa qorataa. Imimmaan tura qabe jechuudha yeroo sana booddee maaloo keessaa baate biiftuun. Qorataan hin sodaata malee mucaa sana hin jaallata. Yoo jireenya keessaa baatee jette maal rakkoo qaba. Wallahi kanatti biqiltuun edda dhageessanii ijoollee. Sababa qorataa jaalalleen kun dhabde. Mister maangoonni wayii Qorataan taayimiin argannee jaalallee kun nan dhabe jette. Baay'ee garaa na nyaatte wallahi. Sii galee wallahi baay'ee garaa na nyaatte. Imimmaan dura qabe. Halkan bu'aan bule jechuudha. Halkan bu'aan bule. Uff. Ay fuwaadee fu'ee koo. Fu'ee koo isaa dhumeeti fu'ee koo nyaatamtee nyaatamtee fu'ee koo lubbuu. Habiibii fu'ee koo. Big. Ati dhugumaan big. Wayne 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 fu'ee isaa dhumee gad lakkifte silaa moonii irra wallaahi. Big. Yalla gumi osoo Adabbii madhu. Ayyee amma adabbii madhu. Adabbii Amma yalla. adabbii madhu. Tokkoffaa. Na adabde gaa qajeelaa. Tap screen godhaa sirriitti. Osoo triple fayyadamteeti 10,000 jala dhufa wanti kun. Dhageeffadhu tokkummaa. Wayye. Double tap guys. Himadhu kadabbii. Achi siqii dhaabbadhu. Har'a irraa qorataa maqaan dhahu qorataa my king qorataa my king. Adabbii tokkoffaa ijoollee double tap foo'ee koo galatoom ulfaadha. Dhaabbattee jechuudha. Lammaffaa. Lammaffaa. Nan sobee nan kijibee afaan tun albee Oromoo dhiifama biqee biiftuu fi qorataan kan waliitii jetta yeroo. Biiftuu fi qorataan kan waliitii jetta ammas yeroo 50. Eish sadaffaa. Sadaffaa. Waa'ee qorataa naqata. Qoy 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 qoy. Adabbii waa'ee qorataa tokkittii godhi. No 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 no. Adabbii waa'ee qorataa tokkittii godhi. Waa'ee qorataa waa'ee qorataa qofa na adabdaa. Waa'ee qorataa waan tokko wanta biraa dabali. Okay, si waan bira si adaba? Waan qorataa waan tokko godhi rakkoo hin qabu. Yookaan qorataa my king jedhi jedhi yookaan uumama tokko jedhi kan qorataa waan feete tokko godhi garuu. Lammaffaa adabbiin lammaffaa suuraa biqiltuu gad deebisii post godhiitii bayi jireenya biiftuuf qorataa Laa keessa. ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maaliif bora rabbiin hin sodaattu ati? Wanti waan rabbiin bira ga'u miti. Baaba Bayi qopheessaa. jireenya biiftuu fi qorataa keessaa bayitti ababaa afur guys Abaaboo namni afur. garagaraa. Abaaboo afur guys. Dafa abaaboo afur. Seenaa gurraacha kanarraa jijjiira abaaboo afur guys please. Abaaboo darba amma waa bira hin jedhuuti. Sadii namni bira abaaboo sadii. Akkanan jedhu du'een sagal gubadha malee hin jedhuuti abaaboo darbaase. Tokko tokko nama bira. Abaaboo tokko nama bira galatooma tokko. Eega amma speed challenge irratti aleeltanii jechuudha gaa. Hin jedhu hin jedhu du'een sagal gubadha malee abshiraa. Wallahi hin jedhu. Hin jedhu abshiraa sin. Double tap godhaa warri amma gaa. Double guys. Double guys. Wayii koo thank you. Double. Double guys double. Double double. Double. Double qixaatiin fudhaa fadii double irratti double guys. Gara dabbii kootii deemuu beekaa. One plus one. Waa ol darbe Double. levelii 30 qabda mucaa kana garaa gubi. Tokko Double jedhi. guys. Fu'ee koo fu'ee gargaaraa fu'ee gargaaraa fu'ee gargaaraa fu'ee gargaaraa guys. Fu'aadiin gargaaraa please please fu'aadiin gargaaraa double guys double double guys fu'aadiin gargaaraa. Warri kaan share naan goota nuti meettanii maa teessu. No jedha Double uummanni. fayyadama. Double guys. Double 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 Wayne, double wayne. double double 2000 illee gahuu hin dandeenyu ammas. Aboo share nu godhaa bakka. Rakkoon faamilii kiyya double yoo ta'e dhumarratti Hayyee kan bakka waadaa adabbii tokkoffaan maa itti gara adabbiitti darbina bakka. Tokkoffaan maa inni itti. Tokkoffaa, biqiltuu mataa gad deebistee post gootee bahii barreeffama gubbaa irratti bahi Maa garaamsi jireenya danda'a. Otuma naqee gad deebise garaamsi danda'a. Dhaga'i. Bahi Nima jireenya musammaa biiftuu puushii godhime. qorataa keessaa jetti. Jireenya biiftuu fi qorataa keessaa bahi jettee gubbaa irra barreessite tokko jedhu. Awwalee seenaan irraa jijjiiri. Lammaffaa hin jijjiiramu dhageeffadhu. Lammaffaa achi siixxee akkan harka ol qabattee qorataan dhugumaan goota qorataa maayikiingi qorataa maayikiingi qorataa boos jettee achi siixxee sagalee ol fuutee yeroo diigaa Jilbeenfadhee moo? Dhaabbattee maaf jilbiiffatta? Inni akkasi dhaabbattee akkasitti harka ol kennattee jechuudha. Hayyee sadaffaan maal? Sadaffaa. Sadaffaa immoo qoy qora asilaa waan qorataa wal qabatu si qaxxa'uuf ta'a. Garuu Isa kan isa kan inni ajaa'ib. Iyyoo na galaafatteetti. Awwala seenaan irraan jijjiirtu ati konkaa. Sadaffaa shaanxaan mana keessa jira shaanxaan guddaan uffata qabu. Laa laa hin jiru doolaaba jira malee hin jiru shaanxaan. Wan barcumaan jira barcumaa wambarii. No wambariin hin jiru. Hoo maraan qabdu ati mana keessa. Ee, hin Qaaraa jiru qabdaa wallaahi kan wambariin. nyaatamu. Qaaraa qabdaa. Laa laa hin qabu. Shunkurtii qabdaa. Laa wanta kanaa mana keessa hin jiru bar. Bakka hojii hin jira bar bakka nyaata hojjetamu miti.